الحمد لله رب العالمين، مدح أهل الإيمان ووعدهم الخلود في الجنان، ومنحهم منهم المحبة والرضوان، ومحنهم منه المحبة والرضوان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالصراط حق تجوزه الأبرار ويزل عنه الفجار. Obboleeyyan kiyya، ammallee nu أهل السنة والجماعة، nu islaamni in dhugoomsina. Siraax waan jedhamu jira. Qal'aa qilee jahannamirra waan diriirfame riqicha wahiiti. Jalli jahannami isa gubbaa deeman. Namni duniyaa tanarratti ar'a dalagaa gaarii qabu ka galibsuu ijaatin taru jira, ka harga farda fiigaatin taru jira, ka kafal allaattii barartuutin tarutu jira, ka nama haga fiiguutin tarutu jira, ka nama haga nama shunququutin achirra taru jira. Gariin ka foon isaa citee nagayaan gama bahu jira, ka achirratti hokkon qabattee ibidda jahannamitti gad darbitu jira jechuu dhuga oomsina. ويشفع نبينا صلى الله عليه وسلم، ammallee nabiyyiin keenya jaarsummaa dhaqa، في من دخل النار من أمته، nama ummata Nabi Muhammad tahee cadaaba galillee nabiyyiin keenya jaarsummaa dhaqa. Nama dalagaa gugurdaa dalagee macsiyaan fuuldura Rabbii dhaabate, nama osoo salaatu zinaa dalagu, ka haqa namaa fuudhe, ka nafsee namaa baase, ka ibidda jahannam gale, ka ufii tawxiida qabu, nabiyyiin keenna ibidda jahannam keessaa jaarsummaan dhaqanii fuudhan jechuu in dhuga oomsina. فيخرجون بشفاعته، شفاعة نبي كينات جهنم كيسا بيا أمني كن اللي بعدما احترقوا وصاروا فحما، eega gubatanii gubatanii cilee tayanii kasala achi keessaa baya. Bakka sujuudaa nama salaatu yoo tahe, yoma jahannamillee gale ibiddi jahannam gubuu hin dandeettu je'an. فيدخلون الجنة بشفاعته، ummanni kun jannata Rabbi galanii jenne dhuga oomsina shafaa'a nabiyyi kennaati. Nabiyyoonni birallee, malaa'ikaalleen, mu'mintoonnillee gariin garii isaaniitiif jaarsummaa dhaabatan jechuu guyyaa qiyaamaa in dhuga oomsina. ولا تنفع الكافر شفاعة الشافعين، nama duniyaa tanarratti shirkiin kufriin qabame shafaa'a warra shafaa'aa dhaabatuu bu'aa wahiituu isaan qabdu. والجنة والنار مخلوقتان لا يفنيان. Nu أهل السنة والجماعة، jannanni Rabbii cadaabni Rabbii waan uumame, qananiin isaa qixaati warra cadaabaallee hin dhumuu jennee dhuga oomsina. Jannata jechuun oddoo warra kabajaa, cadaaba jechuun oddoo warra diina Rabbii kennaati. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. Warri duniyaa tanarratti badii dalage ibidda jahannam keessa jiraatan zalaalamii haala keessa taa'aniini. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون، boqannaa irraan qabu cadaabni achi keessa taa'anii ja'a haala rahmata kiyyarraa garaa murataniin. ويؤتى بالموت في صورة كبش أملح، guyyaa qiyaamaa ammallee du'a tana haa duniyaa irratti nu arguullee dhabaannu, Rabbiin keenna qudraa ufiitiin korbeessa barruu fakkeessiti muxaa fida. Iddoo azaabaatii fi iddoo jannataa dhaabaniiti warra jannataatitti lallabanii beeytanii je'aniin, een beeyna du'a jedhan. Maarrii warra jannataa zalaalamii jiraattan duutin jiruu je'aniin. Warri azaabaallee itti lallabanii beeytanii waan kana je'anii gaafatan, een beeyna du'a je'aniin. In gorra'an iddoo kanatti isinillee zalaalamii jiraattan duutin jiru je'aniin. Kanallee in dhuga oomsina. والمؤمنون يرون ربهم في الآخرة بأبصارهم. Nu أهل السنة والجماعة ammallee in dhuga oomsina mu'mintoonni guyyaa qiyaamaa Rabbii ufii in argan ijuma ar'a duniyaa irratti isa arguu dhaban kanaan jenne dhuga oomsina. Rabbillee isaan dubbisa, isaanillee Rabbi dubbisan. Wujuuhun yawma'idhin naadira, fuulli warra garii guyyaa qiyaamaa iftu, ilaa rabbihaa naadira, Rabbii isin laalti jedhe Qur'aana ufiitiin hima. Kallaa innahum an rabbihim yawma'idhin lamahjuumuun, ummanni kaafiraa guyyaa qiyaama'aa argaa Rabbiitirraa hajjabamanii ja'a. Yoo kaafirri argaa Rabbiitirraa hajjabamu, namni Rabbiin dhugo'oomse immoo Rabbiin arguun isaa qurxii jedhan Imaamu Shaafi'iin. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم ترون ربكم كما ترون هذا القمر. Isin Rabbii keessan arguu jirtan je'an guyyaa gaafa 14 gaafa jiini goobane ji'a laalanii, akka amma ji'a argitan kanatti guyyaa qiyaamaa jannata keessatti Rabbi arguu jirtanii, laa tudaammuuna fi ru'yatih, cinqaan isin hin dhaqqabu je'an, walin cinqitan, walin rakkiftan, namni marruu bakka jiruun Rabbii isaa laalaa je'an. وهذا تشبيه للرؤية بالرؤية، akkaataa isin Rabbiin itti argitan akka goobana itti argitan jechuu malee, akka goobana argitanii jalaa irra argitan kana Rabbiin jalaa irra argitan jechuu miti. ليس كمثله شيء، wanni Rabbii keenna fakkaatu hin jiru. Bakka inni nama argisiise argan malee mala Rabbiin arguun hin dandahamu. ومحمد صلى الله عليه وسلم، nu ammallee waan nu dhuga oomsinu keessa nabiyyiin keenna Nabi Muhammad mata hidha nabiyyootaati. Isa duuban rasuulli hin jiru. An ergamaa jedhee namni himate kulliin kaafira, Qur'aana Rabbi kijibsiise. Gooftaa nabiyyoota Rabbii maraati. Iimaanni nama tokkootuu fayyaan tahu aga nabiyyii keenna dhuga oomsutti. ولا يقضى بين الناس في يوم القيامة، nabiyyii keenna malee murtiin hin godhamu guyyaa qiyaamaa gaafa nabiyyiin marrinuuyyu nafsii nafsii jedhan, isaan أنا لها jedhan jechuu dhuga oomsina. ولا يدخل الجنة أمة إلا بعد دخول أمته، ummanni tokkollee jannatan seenu eega ummanni nabiyyii keennaa seene malee. هو صاحب اللواء الحمد، nabiyyiin keenna waahila alaabaa fa'aruuti. والمقام المحمود، ammallee bakka warri duraa boodaallee itti faarsu ka dhaabatu isaani. Ammallee waahila hawdii namni kulliin dhaquuti. Imaama nabiyyootaati nabiyyiin keenna, dubbataan nabiyyootaallee nabiyyii keenna, saahibni shafaa'aa nabiyyootallee nabiyyii keenna. Dhaloota ammaayee ufi immoo inni hangafa jenne fudhanna nabiyyii keenna. ولا نجزم لأحد من أهل القبلة بجنة ولا نار. Nu أهل السنة والجماعة nama iimaana qabu, nama qiblaan waliin achi garagalee salaatu tokkollee ka jannataa jenne jala sararree jannataan kenninu, tokkollee ka azaabaa jennee nama tokko yoo inni badii fedhe dalagellee azaabaa isan morro. Nama gaarii dalage jannata arganaa Rabbi argataa, Rabbii keenna hin kajeellaaf. Nama badii dalagu yoo dhiisif malee Rabbiin keenna isa qabuun oolu jechuu in sodaannaaf. Nama badii dalage tokkollee ati zinaa dalaydee kaafira nama jennuun hin qabnu. Dhala nyaattee kaafira, waa hattaa ati kaafira, waan si macheessadhu idaa ati kaafira, nafsee nama baaftee ati kaafira, haadha abbaa keetitti dalayde jallattee ati kaafira nama jennuun hin qabnu. Yoo inni dalagaan sun halaala maaltu dhoogge jedhee shari'aa Rabbii waakkate malee, wanni waa kafarsiisaniin shirkii, kufrii. ونرى الحج والجهاد ماضيين مع كل إمام. Yoo mootummaan mootummaa islaamaa taate, hajjiin jihaanni bulchaa mara waliinuu hin dalagama. Yoo inni nama gaarii tahe, yoo nama badaallee tahe jennee in fudhanna. Jum'aan jamaa'aan duubanii salaatama jenna. Sahaabaa nabii keennaa nama tokko achi qabnee nama as qabnu hin qabnu. Maraa hin jaalanna, gaarii isaanii hin lakkoofna, Rabbi rahmata haa godhuuf jedhen jenne kadhanna, Rabbi isaanii haa araaramu jenna. Waan isaan badii dalagan isaanuun dalayne Rabbi irra haa taruuf jenna. Waldhabbii iddoo sahaabaa nabii keennaatitti argame wanni keessa nu galche hin jiru. Gaafsan achi jiraannee harki keenna dhiigan hin faalamne, har'allee wanni nu arraba keenna dhiigan faalluuf hin jiru. Sahaban nabii keennaa. Nama mara caalanii jenne fudhanna, nallee sillee nama isaan boodan dhufe kullii caalan. Sahaban nabii kennaa isaantu nu dura tare, isaaniin Qur'aanni nu gaye, isaaniin diinan nu gaye, khayrin nu dalayne kulliin isaanii herregama jenne ilaalla. Warra nabii kenna, dubartoota Rasuulli fuudhan maraayyo in jaalanna. Rabbi irraa haa jaalatu jennaan, rahmata Rabbi isaanii haa godhu jenna. Haadha teenna Rabbi haadha keenna jedheen, isaan qulqullu, badii wahiitu waan darbatamaniin hin qaban jenne fudhanna. Nama Rabbiin nurra kaahe ee jenna, in fudhanna. Ka tolellee ka badellee jalaa dhageenna. Yoo isaan baditti nu ajajan ammoo macsiyaan dalaynu, ilma namaa nafsin nu baha malee. ومن السنة هجران أهل البدع. أما اللي كرا نبي كنات الرأي ور بدعة ور توحيد كيستي وان انتاني هاسي إن أونن cidha keessatti, du'a keessatti, salaama keessatti, wajji jireenna keessatti isaanin adda baana. Walillee morminuun diinaa keessatti moromiin in jaalatamu, in jibbama. Tokkochummaa Rabbii kennaa inni arshi irratti ol ta'u, sifa inni qabaatu, nama nu morome gurran kenninuuf, jalaan dhageennu. Qur'aana Rabbin laalla, hadiisa nabiyyi kennan laalla. Kitaaba warra bid'aa in dhageeffatan, waan jarri qara'an gurra ittin kennan. Yoo haasahillee ufitti haasaye malee nuttin haasa'u, nu jalaan dhageennu. Namni nu jalaa dhageennu rasuula Rabbiiti. وكل محدثة في الدين بدعة. وأن قرآن ربي كيس، حديث رسولا كيس جر كلين بدعة جنة. وان قيان على قيا كيس رفي، namni maqaa Islaamaa malee maqaa biraa baafatee akka paartiititti uf ijaare mubtadi'a jennaan. عباد الله، وفي الأخير قد مدح الله المؤمنين. Obboleeyyan kiyya, wanni lakkoofne kulliin ghaybaadha. Rabbiin kenna warra ghaybaan amani akkana jedhaan: الذين يؤمنون بالغيب. Warra osoonan argin, warra osoo nabiyyii kiyyan argin, warra waan as dura dabre, waan ammaa achillee dhufu ka itti himamu osoon argin amanan jedheet aakhira irratti. أولئك على هدى من ربهم. Ummanni kun qajeelluma Rabbii isaanii biraa dhufe gubbaa jirani. وأولئك هم المفلحون. Ummatuma kana jedha warri qananii ar'aallee, qananii boroollee, jannata Rabbii keessatti waan ijjiin argin, waan gurri hin dhagahin, waan qalbii namaa keessa hin yaa'in in argatu. Jara sani cadaaba Rabbii ka namni tokkollee irratti obsuu hin dandeenye jalaa warri bahu jara jedhe warra gaybaa kana dubbate. Wanni lakkoofni kun kulliin iimaana gaybaati. Yoo akka jedhame kanaan ka dhuga oomsinu taate, jannata Rabbi beellama nuu seene kana argatuun kenna waan hin hafne. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى وأعوانهم، فإنهم لا يعجزونك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك أن تعصمنا من البدع والفتن، وأن تحيينا على الإسلام والسنة، وأن تجعلنا ممن يتبع رسولك ويحشر في زمرته بعد الممات برحمته وفضله، آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.